Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Aqiidaa Islaamaa. Aqiidaa Islaamaa barachuun maaliif barbaachise? Sababni nuti aqiidaa Islaamaa barannuu fi aqiidaa Islaamaa kana barsiisuudhaaf Rabbiin kitaabolee hundayyuu samiidhaa buuse. Akkuma kanas aqiidaa Islaamaa sirrii bareedaa kana barsiisuudhaaf Rabbiin ergamoota erge. Isa qofaa miti, nullee aqiidaa Islaamaa sirrii kana akka hojiirra oolchinuufiyyi namas, jinniis, maleeykaas uume Rabbiin. Samiif dachiinillee uumamni hundinuu miizanuma aqiidaa Islaamaa kanarrattiyyi uumame. Egaa isa kanaafiyyi Rabbiiniyyi Nabi Muhammadiinis alayhi salaatu wassalaam gara aqiidaa bareedaa, amantii bareedaa sirrii kanaatti waamii jedhe. Maal jedhe Nabi Muhammadiin yeroo gorsu? Qul haadhihi sabiilii ad'uu ila Allaahi alaa basiiratin ana waman ittaba'anii wa subhaana Allaahi wamaa ana minal mushrikiin. Qul jedhi yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam haadhihi Ibnu Kasi Ibnu Jariir Axxabariin aayata kana yeroo hiikanu Qul jedhi yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabiyyii isaatiin Nabi Muhammadiin dubbate Rabbiin akka kana jedhe haadhihi isiin kun jedhe da'awattiin an itti jiru kun gorsi an itti jiru kun kara Rabbiitti nama waamuun kara aqiidaa tokkummaatti nama waamuun kara ikhlaasaatti nama waamuun sabiilii karaa kan kooti haadhihi inni jedhame kuni gara Rabbiitti nama waamuudha tokkummaa isaatti gama qajeelumaatti, gara karaa haqaatti, gara khayriitti ajajuu, gara sharriirraa dhorguu, gara amantii Rabbiif qulqulleessuutti waamuu, gara tawhiidaatti waamuuti jedha. Inni kun sabiili karaa kan kooti jedhi yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ad'uu ila Allah Ad'uu ila Allaahi ta'aalaa, gama Rabbii ol ta'e ittan waama, Rabbii isa shariika hin qabne, Rabbii isa hiriyaa hin qabne, Rabbii isa fakkaataa hin qabne, Rabbii isa ilmoo hin qabne, haadha manaa hin qabne, abbaa hin qabne, laa waalida lahu walaa walad, abbaa hin qabu, haadha hin qabu, ilmoo hin qabu, gara isaattan waama, alaa basiiratin, beekumsa irrattan hundaa'ee waama jedhi itti himi. Beekumsa irrattan hundaa'ee waama jedhi itti himi. Ana waman ittaba'ani, anis namni na hordofes beekumsa irratti hundaa'eetiyyi gama Rabbii kanaatti waamaa jedhi itti himi. Yad'uu alaa basiiratin aydan man ittaba'anii wa saddaqanii jedhe Ibnu Jariir. Namni na hordofee na dhugumeessee natti amanee jedhes beekumsa irratti hundaa'ee waama. Wa subhaanallaahi wamaa ana minal mushrikiin. Wa subhaanallah Rabbiin guddaan qulqullaa'e maalirraa qulqullaa'e jennaan min an yakuuna lahu shariikun fi mulkihi mootummaa isaa keessatti hiriyaa qabaachuurraas qulqullaa'eera akkuma kana macbu ay min an yakuuna lahu macbuudun siwaahu wanti isaan maletti gabbaramu gabbaramuuf haqa qabaatu jiraachuun irraa Rabbiin qulqullaaheera maqaan isaa qulqullaa'e sifanni isaa amalli isaa qulqullaa'e Sifanni isaa kabaja isaan malu, guddina isaan malu, bareeduma isaan malu qaba jechuudha. Wamaa ana minal mushrikiin. Ani immoo mushrikoota irraayyii miti, jarri sanarraa miti jedhii himi. Jedha Rabbiin Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam. Egaa aqiidaan akka kana ulfaatu, akka kana bareedu, akka kana kabajaa guddaa qabu kan Rabbiin ergamoota hundaa isa barsiisaa jedhe erge. Walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuulan an i'budu Allaha wajtanibu xaaguut. Ummata hunda keessattuu ergamoota ergine jedhe Rabbiin. Maaliinan erge jechuu yeroo nutti himu an i'budu Allaha wajtanibu xaaguut. Rabbiin qofa gabbaraati waan Rabbiin gaditti gabbaramu hundumarraayyuu fagaadhaa jechuudhaanan ergee jedhe. Kaayyoon ergamoota ergamanii abbaa keenya Aadamirraa kaasee hanga dhuma nabiyyootaa Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam Rabbiin gabbaraa waan Rabbiin alatti gabbaramu hundumarraayyuu fagaadhaa jechuu isii kana sammuu namaa keessa gadi dhaabuu akka namni bilcheessee fudhatu gochuun kaayyoo jaraa ijoo isa hundee isa bu'uuraati jechuudha. Akkuma kana nutillee gaafa uumamnu aqiidaa sirrii kana hojiirra oolchuudhaaf uumamne. Ilmi namaas jinniinis wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun maa uriidu minhum min rizqin wamaa uriidu an yuxcimuun. Rabbiin yeroo nutti himu ani jinniis ta'e ilma namaasi jinniis ta'e namootas naa gabbaraniif malee kaayyoo biraatiif hin uumne. Ibaadaa akka jarri naaf qulqulleessanuufi akka jarri gosoota ibaadaa hundayyuu arkaana islaamaa dabalatee kanneen akka sodaa, kanneen akka rajaa'ii, kanneen akka mahabbaa, kanneen akka Nadrii, qalma, waan ibaadaa ta'e hundayyuu jechuudha. Akka jarri ana qofaaf qulqulleessanuufan jara uume jedhe Rabbiin. Maa uriidu minhum min rizqin, an jararraa waa hiree wahii, rizqii wahii, soorata kennaa wahii hin barbaadu. Wamaa uriidu an yuxcimuun, na nyaachisuus illee jararraa hin fedhuu jedhe Rabbiin. Inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwati almatiin, Rabbiin ol ta'e isumatu rizqii kennaadha. Razzaaq jechuun akkan rizqii kan kennuudha. Dhul quwwati almatiin, abbaa humna amansiisaa cimaa, humna cimaa qabuudha. Kanaafuu waa tokko irraa hin haajomuu jechuudha. Inni uumeef maaliifi? Akka jarri ibaadaa qulqulluudhaan isa gabbaranuufi, aqiidaa sirrii kana akka jarri hojiirra oolchanuufi. Sila isin kaaseen ture. Samiin miizana laa ilaaha illallah irratti uumame. Dachiin illee akkasi. Law kaana fiihimaa aalihatun illa Allahu lafasadata. Osoo samii fi dachii keessa wanti gabbaramuu haqa qabu Rabbiin malee jiraate, mootiin wahii jiraate, kan sila samii dachii kana to'atu kan biraa jiraate, samii fi dachiinuu silaa ni badaa, achumaan dhabama ta'a jedhe Rabbiin. Miizanni kun usuu dabee jechuudha. Miizanni laa ilaaha illallah. Kanaafuu Rabbiin fa'alam annahu laa ilaaha illallah wastaghfir lidhanbik. Yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam, bari dura jedhe. Baradhu, beeki, hubadhu, annahu laa ilaaha illallah. Dubbiin dhugumatti wanti gabbaramu, wanni gabbaramuu mirga qabu Rabbii tokkicha malee hin jiru. Haqa kan qabu, haqa gabbaramuu kan qabu Rabbiin malee hin jiru. Erga kana bartee kaate, kana hubattee kaate, wastaghfir lidhanbika, badii balleessiteef araarama kadhadhu gaalan. Eega gabbaramaan dhugumaa Rabbiin ta'uu barte, wanti isatti qindeeffamu hunduu baaxila ta'uu barte. Annama dhalika bi'anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'uuna min duunihi huwa al-baaxil wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabiir. Rabbiin gabbaramuudhaaf haqa kan qabu isa ta'uu gabarte, wanti Rabbii gaditti gabbaramu, waammatamu, kajeelamu, kadhatamu hunduu baaxila, kufaadha, dhara jechuu erga bartee jette, alana Rabbiin araarama kadhadhu waan balleessiteef. Barumsi sharxiidha aqiidaa Islaamaa keessatti, baramuu dhayyii qaba. Illaa man shahida bilhaqqi wahum ya'lamuun. Laa ilaaha illallaan afaan qofaan yoo jedhame, kan ma'anaan isaa hin baramin, kan hojiitti hin jijjiiramin, yoo akkuma kanaan afaan irra yaa'ee jedhe, hiika hin qabuu, bu'aa hin qabu. Illaa man shahida bilhaqqi wahum ya'lamuun, nama dhugaadhaan ragaa bahee, haala beekuun, beekumsa irratti hundaa'ee ragaa bahee malee isa kaan hin fayyadu. Kanaafu ud'u ilaa sabiila rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana. Waami yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, gama karaa Rabbii keetiitti waami, bilhikma, ogummaa gaariidhaan, haala gaariidhaan, haala nama fudhachiisuun, walmaw'izati alhasana, gorsa bareedaadhaan waami, gorsa bareedaadhaan waami. Wajaadilhum billatii hiya ahsan, nama dide immoo haala gaarii ta'een ittiin falmi, haala bareedaadhaan ittiin falmii jedhe Rabbiin Nabi Muhammadin gorse alayhi salaatu wassalaam. Aayanni kun sadarkaa da'waa saditti qoodee jedhan Ibnul Qayyim. Sadarkaa da'waa saditti qoodee jedhan. Inni tokko jalqabuma gorsuudhuma. Gorsa osoo hin taane hikmaadhaan barsiisuudha. Inni lammaffaa immoo gorsuudha. Inni sadaffaa immoo isa dide ittiin falmuudha. Maaliin adda babaasanii kaa'ani sheekni kun waan kana na jettanu, namichi kun yoo kan haqa barbaadu ta'ee haqa hin barin jiraate, haqa ni barbaada barachuudhaaf, isa kana barsiisuudha malee gorsaa fi waan adda addaa hin barbaadu. Yoo namni immoo waan haqa hin taaneen qabamee jiraate, waanuma baaxilaan haqa jedhee isaan biizii ta'ee jiraate, nama akkasii gorsuu barbaada, itti cinqamanii itti ta'aabanii hubachiisuu dhayyi barbaada. Yoo immoo nama haqas dhagahaa maalis jedhaa didaa ta'e, mormaa ta'e, fincilaa ta'e immoo, isa kana teessee ittiin falmuu, haala hikmaa qabuun, haala barbaachisaa ta'een ittiin ragaa itti dhiheessaa, akka Rabbiin jaallatuun ittiin falmuu dhayyi barbaada. Wajaadilhum billatii hiya ahsan, isii haala gaarii bareedduu taateen ittiin falmii jedha Rabbiin. Egaa aqiidaa kanaaf baranna jechuudha. Rabbitu barachuu nu ajaje, akka barsiisanuuf ergamoota erge, akka barsi akka inni kana nu barsiisuuf Quraanillee kitaaboleen samii hundinuu buufamanii, nutillee aqiidaa kana hojiitti jijjiiruudhaaf kalaqamne. Samii fi ardiinillee miizana aqiidaa sahiihaa irratti waan uumameefiyyi, gara aqiidaa sahiihaa, aqiidaa bareedaa kana barachuutti wal kakaafne, nama barate irraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Haadaa wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.